nyaachuu jiru. Nyaachuu qofa osoo hin ta'in dirooyin hin qawween bitee isaan gachisiisu jiru eenyu? Abiyyiimi. Jaawar barbaallaqa irraa guure saniif ifuu Oromoon tokkoomseeti Oromoon bilisoomsee bara. Nyaatuu nutti xiqqaataa bara silaa uffate. Silaa uffateewu irraa bareeddii bara. Maaliif kijibda? Abiyyi san caalaa si mataa kee Khadir martuu namni biyya alaa tana si fidee akka huccuu jijjiirrattee waan gaarii nyaattu si godhe Jaawar Mahammadii bara. Ani mbeeku Minnesota matana wajji jirraami gaafa ati asuma. Minnesota matana wajji jirraami. Gaafa ati as dhufte Minnesota matana wajji jirraami. Hiree san kasii qindeessee eenyu? Akkaataa har'a biyya alaa baatee namatti hidhamtee halkanii guyyaa abbootii qabeenya irraa mindaa qallabni sii saffaramaa Jaawar arrabsitu kana haala kasii mijjeessee eenyu? Isumaami. Si Shukrii Jamaal Zariuu Wadaajooti. Namni duraa riippoortii dhaqee si simatee istoora Walmaartii si geesse sun anaa bara. Istooraan an si geesse ni beeyta. Kuduraa fi muduraa achi ilaaltee isa jannata addunyaarra na fiddee naan jette. Ni beeyta. Si gale. Laal. Amma dura mammaayisa tokko ma himaakee beeke. Mammaayisa tokko maaliin jee ma himaake. Wannoon dhalaatun takka qaamni saala dhalaa kun Rabbii isii uume dhiifteeti osoo Rabbii isii uumen galatoonfatini ka isii naqe galatoonfatti jeeti mammaayisa tokko kitaabul jismi irraa lafa kaa'e si gale. Wanni dhalaatun Rabbii isii uume akkasitti tolchee mi'ooyisee addaan dhoosee akkama wanni namaatti galu godhee isii tartiibaan akkasitti uume san osoon hin galatoonfatin alhamdulillah jette ka isii raggaxu kana galatoonfatti jeetiin kitaabul jismi irraa lafa kaa'e. Sigale arra kasaba kee bilisoomse dhiiftee kasaba kee tokkoomsee Abiyyi ati faarsitu kana uume dhiiftee ka abbootii qabeenyaa tana itti dhaadattuun tana akka abbootiin qabeenyaa Tigree Maqalee galtee gartee achi udaan nyaattu arra gartee warri duraan dinnichaa gurguru arra gartee makiinaa yaa'u kana ka gartee kana godhe dhiifteeti. Warra inni kun fide hoggi faarsaa gartee nama waan kana fide arrabsitu waan san mammaayisa kitaabul jismii sanii yaadadhe. Sigale. Jaawar Mahammad Oromoo ficcisiise. Jaawar Mahammad Oromoo ajjees ish. Gaafa Oromoo fixansanuu Jaawar Mahammad Oromoo ficcisiif. Addi bilisummaa Oromoo Jaawar gaffiddeeti. Dalaguu dhoorkitee mucuma ifii dhalte dalaguu dhoorkitee dirqiin harkaa dhidhiitate. Nu ama shantam lole nama kuma shan qofaan nu bilisoomsee jechuudha. Sigale. Sigale. Qooda qabda walii haa. Laal amma namni sadarkaa qaba buleessu kophees quxurii fi uffatan. Namni ni sanguma qabsaawetti kabajamu. Jaawar amma nama guddaa siyaasaati. Nama akka Itoophiyaatti si gale. Nama akka Itoophiyaatti sadarkaan isaa ol fuudhamtee deemu jirtu jechuudha. Amma Jaawar gatarkifta wallahi waa takka godhuu hin dandeessu. Jaawarumaa harkaan qabu. Jaawar namni isa dhaga'u hin jiru. Jaawar akka ijoollee biyya Araba kophaa deema. Miitirkishoo kana atiis daawwiti ibsaa afaanii jechuma turan ati jechuma jirta. Isaanis osuma kana jedhanii kopha deema Tigreen diigu maarreen godhu miitirkishoon godhu waa takka fidu osuma jedhaniitti Tigreen kutte. Kunis osuma gartee humaan fidu Abiyyi kana Abiyyi mootii miitirkishoo kutuuf ta'a. Kana laal itti kakadheetiin jedha. Is over.
tajoollee biyya arabaa immoo ka waliin fixu jiru abiyyi mataasaati aktaroonni garuu arsii keessaa gad dhufan warra maqaa jaawar kiingijuu kana walii asiisichis qabuun hin barbaachisu dhugaa rabbii walitti himu kammoo kana deeggartan jaawar kiingijee jettanii wallaalaan deeggaru jiraattan diinni jaawar guddaan jarasan ka jaawar kiingijuu san ifiifuu jaawaru arkaan fedhan warri asii gartee jaawar arrabsu kunii fi warri chi jaawar kiingijuu kun wal quba qaban wajji hojjetan kaayyoon isaanii akeekni isaanii galmi isaanii tokko summaali abiyyi milkeessuudha jechuudha sigal abiyyi milkeessuudha jechuudha milkeessuu ni dandeessanii garuu abadan hin dandeessu tana gubii gati nidan abadan hin sije wanta ta'u abiyyi laal jalaa guuramtee jinniin isaa harkaa kuttee jirti diplomaasiin isaa zeeroo ta'ee jira akkaawuntiin ekonomiin isaa zeeroo taatee jirti sigala dhiirti ittiin taphachaati bar akka nama kubbaa sirra taphachuu beeku itti hoflaa enjoy godha yoomma waan tana dafnee osoon hin qophaa'in idduufuune oromumaa walitti araarsuu hin dandeenyu oromoo fi oromoo wal fixxii wallahi jaawar maammat osoo humna guutuun itti qaceele baatii takka rakka abiyyitti hin qabsooyne dhibbetti hin beeka waan hin sirri keessa beekuun qaba woomammaa abiyyi diiguu dadhabee maddii waan hin taane barreessu tana si fakkaatteeti qopheeffachuu jira namu gaafas ammoo viidiyoo tiyyatan ol kaadha bar duraanuu nuti jaawar ni beeyna abbaa qeeyirooti bar duraanuu kanamoo warri juuyi sinuma harraa arrabsu kanaa dheengaddaas isinumaaf faarse yaa jaawar koo maarroo naan jetta yaa jaawar koo miitirkishoo naan jetta jettanii isinumaa wallee hundatti baasee faarse dheengaddaas dhaabaa dubbiin sun hin taane isiniin jenna arraas tun hin taane dhaabbadhaa isiniin jennaa dhaabbachuu diddanii akkuma dheengadda gubattanitti arraas isinumaa gubatu mootummaan humna sadii qaba isiniin jennee jira diinagdee miliitarii siyaasaa abiyyi miliitarii malee diinagdeen harkaa kuttee jirti siyaasaan isaa gaafa durii jaawar mahammad boolla marmeelaa udaanii keessatti darbe namni hundi uf jee bira kutu jira siyaasaa eega mililikas baasee booda kuttee jechuudha osoo warqii hafee fi oromoon hin dhaabbattu milishaa kanarra re'eeti ajjeesee jiraachuu jira kunis osoon ajjeesuu booda haboo fi adaadaa isaa gaafa ajjeese haay adaadaati jaan ajjeesaa je'eeti gartee harkarraa fudhataa jechuudha akka ijoolleetti xiqqootti ari'anii hudduu keessatu mutaanii jechuudha akka ijoolleetti xiqqootti sigale saniifuu obbo Khadira wanni siidhaamu akka ilma biyyateeti akka obboleessa keetitti waan kanarraa dhaabu riphee ololaan ammoo duuba taa'ee maasaan jaraan akkaawuntii waa darbeessi ergu jiru kun nuti abaluun jennu ni beeyna eenyu akka godhu jiru waan kana garuu gaafa maqaa isaa gabbaafnee dubbachuu teenyu ni dhuftii jechuudha warri kun warra osoon shahaadaan qabanne kophee malee ciiba'uu taa'u saniifuu an akka yaada mataa kiyyatti dhaabbuun siin jaa hin dhaabbattu itti fufi mirga keeti mee wohuma ati fiddu eena mee jaawaruma ati xiqqeessitu eena mee abiyyuma ati baraartu eena itti fufi obbolummaadhaan gartee akka obboleessa dhaabbu jennee kadhannee diddeemi itti fufi sigale so saniifu ummanni keenya wanni beekuu qabdan tanaa jechuudha warri immoo ummata kabajamaa sikkooman durratti sababa kanaan ololuu barbaaddan amma akka waan ummanni arsii guutuun jaawar deeggaru jiru abiyyi mormu jiru godheeti haasa'ee jechuu Khadiir bar biraanuu juulaa sun faana arsii adda beeytaa jiran
leencoo baatii faan arsii amiin jundii faan warri maqallaba safar faarsee bulaa safaru jiru kun amiin jundii ijoollee arsiitii beeyta duro wanta itti aanaa waajjira paartii badhaadhinaa faan wanti tamaam wantiin arsiidhaa ban ka oromiyaa tana awwaluu abdii faan pirezidaantiin itti aanaan pirezidaantii naannoo oromiyaa eebar hoggii jara kana walii qabdanii dhooytaniis if maddii laalaati sigale siyaasaan tun beeytaa if maddii lallaaluu feesifti ati mariphee ololuma gartee qallaba safareetuma achi as wantajii jeesan qofa arku jirta malee jarri barichi ififuu eenyu caalaa isaanii guutuu bar laala wannina akka obboleessa si khadadu obboleessa khiyya khadir keenya wannina akka obboleessa si khadadu mana daawwitii keessa dhaabbattee dhagaa alan nama gadiin darbin afaan oromooti sirri siigal mammaayisi kun siigal sirri siigal jarrichiis isaanumaatu guutuudha jechuudha ichiis isaanumaa guutuu akkamma waan isaan bakka abiyyi jibbanii abiyyi sababa jimmaatiin yoo oromoon jimmaa milkooyti yoo maarreen milkooyti yoo miitirqishoon milkooyti isin hin gammaddan ja'a gartee viidiyoo isaa hoggiin argu ni rifadhe sigale ummata oromoo guutuu lakkaa'ee arsii qofa keessaa hambise okay awwaluu abdii sun sirraa gammada yoo dhiiga oromollee dhugu jiraate bar gosa isaa hin jibbu biraanuu juulaa sirraa gammada leencoo baatii faan sirraa gammadani warrumaati beeytuun siima warra jala kanaa warra caffee oromiyaatii fi wanti warra gartee itti gaafatamaan caffee oromiyaatii fi guutuu ka gartee qindeessituu fi waa hunda ka caffee oromiyaa hundi jara kana mee addaanim jarri kun sirraa gammada wallaalli jaartii sheekan nama ajabsiisaa jaansiigal sheekotii biyya teenyaa jiraa beeytaata yoo ati jaartii satti haajamte waasi qaraan meeshaan kee kun oluman jukkanuma jeetta digale kan meeshaan irra gogoge dhufeeti wallaalli jaartii sheekan nama ajabsiisaa jaawar yoo jibbaa dhuunfaarraa qabaatte siifi faarsee bulaan haarain qaallitti adaanecha beebeeti doktor Alamuu Simeeti wayii tokko lama sigale jala gubbaan jaru maami oggi abiyyi wajji isaan hin jiranii jaanii isaan kana balaaleeffatan wantiidha garuu maaliif jaawar irratti duulli kajjabaate sigale maaliif jaawar irratti duulli kajjabaate namni tokko gaafa hojii jiru duulaatti jabaata erga jaawar Mahammad as deebi'ee politikaalii shiifti ta'eeti paartii mormitu harka deebi'ee jechuudha dadhabinni mootummaa caphinsi mootummaa sirriitti akka daawwitiitti akkasi mul'isu jira jechuudha kana jedhe tokkoffaa maal jedhanii lafa kaan mootummaan keenya mootummaa misoomaati magaala tolchuu deemu miitirqishoo tolchu jira maarriyyo tolchu jira jeen jaawar biliciin mana shiishaatti baasee amma piippii bilicii dhaadheessitu gartaniisin nuutu oggee arrabsuu deemu jaani malee piippii bilicii dhaadheessitu gartanii hin jiru jechuudha itti gallakkisan abbaay dhaqan way kunoo siidaa gootaa dhaaban way siidaa gartee maarree dhaaban jeeti siidaa maalii dhaaban ja'aniiti iyyuu turan gabbaheeti siidaan mallas dhaabbachuu qaba maaliif waan kana keessa beeka jaawar mallas hangamta akka waan kana irratti laffe hagamta akka jaare
hagam takka gartee qaallichi kun osoon hin jaarin akkanumatti akka baq juwaan beekuuf siidaan mallas jaaramuu qaba. Ichitti harkaa buusee jechuudha. Way bahara diima fiduu deema. Zeelatti harka dhiqanna. Way maareetti harka dhiqanna. Eeltiraan macaccabsina. Way loltoonni Oromoo lafaa kaa jedhaniiti mazmuurii tana takka Khadiir Martuu tama gartee farshubatti naqaniituma gartee maallaqatti kenninaan galaanoo jechisiisan. Maaliif galaanoo jetti? Galaana balaa yaamu jirti. Sigale. Galaana balaa yaamu jirti moo galaana khayrii yaamu jirti ozoon hin beekne hiishni isaanii guutannaan dabbaa dubraa kana dura qabnaan mazmuuriin galaanoo jechuma bakka galaanoo hoggii jettu lakkii galaanaan nu fuudhaa hin ta'u ummanni biyyattiitis qaallicha maraataa dhageeffattanii qaallichi lola tokko isaa wajjin injifattanii osoo Oromoon guutuun jala haatee hiriirtee sigale hin injifattanii jee jala mureetti hime namni sammuu qabu hay hoo maal godhu jira dhugatti jee namni qaanfatee dhaabbatee ilaalee jechuu sigale tanaa sarkaa wab godhe